kun radio amarati radio amara saganta afan oromo jimata jimata galgala kaysa saala mahanga sa afuriti tamsa saisa jalqabe jimaata galgala caamsaa sagal bara 2016 akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya amaaraa miidiyaa koorporeeshiniitti raadiyoo amaaraa sagantaa afaan oromootiin oduu har'aa qabannee dhiyaannerraa jalqaba irratti hangafoota isaanii bulchiinsa sablammii oromootti ji'oottan darban sagal keessatti hojiilee misoomaa irratti xiyyeeffannoon kennamee akka hojjetame ibsame dhaabbanni tola ooltummaa kuraa galaanummaa aanaa dawee harawaatiif deeggarsa midhaan nyaataa taasise afayyaa'in mana marii bakka bu'oota uummataa obbo Taaggasee Caafoon sirna bulchiinsa miidiyaa dijitaalaa Itoophiyaa hojii eegalchiisan. Adeemsa marii biyyaalessaa keessatti ajandaawwan dubartoonni kaasan karaa guutuu ta'e qaqqabamaa taasisuuf hojjetamaa jiraachuu koomishiniin marii biyyaalessaa beeksise. Oduu biyya alaatiin immoo Afrikaan sagalee ishee sirriin akka dhageessiftu biyyoonni ardichaa yaada sammuu namtolchee irratti xiyyeeffannaa malu akka kennan waamichi dhiyaate. Kanneen jedhan hangafoota oduu keenyaati. Odeeffannoo ispoortis qabanneerraa oduu waliin ani milkeessaa dheeressaa fi suurraa iddoo isaan turtii kan isin wajjin taasifnu ta'a. Jalqaba irratti oduu gaggabaabaa qabanneetti ceena. Bulchiinsa sablammii Oromootti sagantaan sosochii qulqullina eeguu ji'a ja'aaf turuu dhaadannoo faalamni aga'u miidhaginni haa eegalamu jedhuun jalqabame. Warraaqsichi bakka gaggeessitoonni olaanoo godinichaa bulchiinsa magaalotaa fi aanota argamanitti jalqabame. Bulchaa olaanaan bulchiinsa sablammii Oromoo obbo Ahimad Aliin sirna jalqabbii kana kan taasisan yoo ta'u hojii kana keessatti faalama pilaastikii qilleensa bishaan sagalee biyyee fi naannoo to'achuuf warraaqsi hawaasaa bal'aan ji'a ja'aaf turuu akka ta'e ibsaniiru. Warraaqsichi hanga hawaasa gaditti gadi bu'uun kutaalee hawaasaa hunda hirmaachisuun waan raawwatamuuf hundi hirmaannaa barbaachisaa taasisuu akka qabus waamichi dhiyaateera. Dhaabbanni tola ooltummaa kuraa galaanummaa aanaa dawee harawaatiif deeggarsa midhaan nyaataa taasise. Bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa dawee harawaa ganda dirreetti jiila abbaa gadaa Ittuu Huseen Tunaatiin durfamu dhaabbatni kuraa galaan naannoo Oromiyaa Harargee Lixaarraa ka'uun uummata aanaa dawee harawaa ganda dirreetiif midhaan kuntaala 770 bakka hooggantoonni mootummaa bulchiinsa sablammichaa fi aanichaa argamanitti deeggarsicha arjoomeera. Gandi dirree gandoota aanaan dawwee haarawaa qabdu keessaa ishee tokko taatee oomisha bara darbe sababa hongee fi ilbiisa garaagaraatiin manca'e barbadaa'uun isaan yaadatama. Kanuma bu'uura godhachuudhaan dhaabbanni tola ooltummaa kuraa galaan naannoo Oromiyaa Harargee Lixaarraa ka'uun uummata ganda dirreetiif midhaan kuntaala 770 abbaa warraa maatii isaanii dabalatee namoota 11,000 oliif deeggarsa taasisaniiru. Luula olaantummaa seeraa kabachiisuu komaandi poostiin fudhachaa jiruun naannoichatti tasgabbiin argamuu danda'eera jechuun walitti qabaan komaandi poostichaa fi ajajaan ajaja kaaba lixaa ibse. Luula olaantummaa seeraa kabachiisuu komaandi poostiin Baardaar Gondar Finxaalayyii irratti fudhachaa jiruun naannoichatti tasgabbiin argamuu walitti qabaan komaandi poostichaa fi ajajaan ajaja kaaba lixaa leetinaal jeneraal Bilaanuu Baqqalaan ibsan. Komaandi poostichi hooggantoota koorii bulchitoota godinaa fi qaamolee nageenyaa waliin magaalaa Gondaritti haala yeroo ammaa naannoichaa gamaggameera. Haalli nageenyaa yeroo ammaa naannoichaa fooyya'aa dhufuu leetinaal jeneraal Birhaanuu himaniiru. Hawaasnis gara jireenya tasgabbii qabutti akka deebi'u haalli mijataan uumamuu kaasaniiru. Raayyaan ittisaa tarkaanfii qindaa'aa Finxaalayyii irratti fudhatu cimsuu kan itti fufu ta'uu eeraniiru. Naannoichatti nageenya waareessuuf raayyaan ittisaa dirqama isaa itti gaafatamummaa olaanaan bahachaa jiraachuu himuu ragaan fuula raayyaa ittisarraa argame ni mul'isa. Naannoo Amaaraatti lafa hektaara 1,553 ol jallisii bonaatiin misoomsuun danda'ame. Naannoo Amaaraa godina Walloo Kibbaa aanaa Magdalaatti daawwannaan oomisha qamadii jallisii bonaa gaggeeffameera. Qonnaan bultoonni kilaastara xabii aanaa Magdalaa akka dubbatanitti bara kana mootummaan qophii dursaatti dhiheessa gahaa taasiseen qamadii jallisii bonaa oomishuun danda'ameera.
Tikaf taman kajil cakonna gudina wallo kibba obbo Ahmed Galo akajiraniti bara bajeta kanati gudinicha tila fe hektara kumadi demi jaul kamadi jellisi bonatin misomso isaibsaniru omsha kana ras kamadi kuntala kumadi bator baul ni egnes jeraniru ittiga fataman biro qonna nanno amara dr diressa halu akajedanitti hoji dursar rajal qabe motumman nanicha qonnan bulto tafdiye sagalcho ittifufin saqabutai saturera barakana akana notti omisha qonna jallisi bonati lafte hektara kuma dibbeto kof shantami sadi ol misomsun danda amufi kanarras buan garin argamu dawanna kanarattib saniru saganta dawanna kanarratti safayay menamare nanno amara fantu tasfaya akajedanitti Nageenyanaan nicha mirkanee sun cinaatti misoomni qamadii jallisii bonaatiin bu'aa gaarii busuuf qindoominaan hojjetamaa jira. Afayyaa'in mana maree naannoo Amaaraa faantu tasfaa'ee itti dabaluun uummanni tokkummaa fi nageenya isaa eeguun hojiiwwan misoomaa jalqabaman bu'a qabeessa akka ta'uuf deeggarsa jalqaban itti fufuu qabu jedhaniiru. Adeemsa marii biyyaalessaa keessatti ajandaawwan dubartoonni kaasan karaa guutuu ta'e qaqqabamaa taasisuuf hojjetamaa jiraachuu komishiniin marii biyyaalessaa beeksise. Komishinarri komishinicha Bileen Gabramadin adeemsa hojii marii biyyaalessaa fi haala waliigalaa hirmaannaa dubartootaa ilaalchisuun tajaajila oduu Itoophiyaa waliin turtii taasisaniin milkaa'ina marii biyyaalessaaf yaadonni kutaaleen hawaasaa dhiyeessan hundi komishinichaaf galtee ta'uweeranii kana keessatti immoo hirmaannaan dubartootaa murteessaadha jedhaniiru. Adeemsa marii kanaanis filannoo bakka bu'oota uummataa naannolee 10 fi bulchiinsota magaalaa 2 keessatti aanaalee hunda hirmaachisee geggeeffamu ibsaniiru. Sadarkaa naannootti qooda fudhattoonni 20 bakka bu'oota akka adda baasan taasifamuu eeranii adeemsa marii kana keessatti ajandaawwan dubartoonni kaasan guutumatti dhaqqabamaa taasisuuf hojjetamaa jira jedhaniiru. Itti aantuun dura taa'aa paartii dimokiraatawaa hawaasummaa Itoophiyaa fi miseensa garee gorsaa komishinii marii biyyaalessaa Itoophiyaa Dr. Raahel Baafee keessattuu barbaachisummaa marii biyyaalessaa beeksisuu keessatti paartiileen siyaasaa gahee olaanaa bahuun dirqama jedhaniiru. Rakkoolee yeroo adda addaatti uumamaniif dubartoonni miidhamtoota ta'uu himanii tattaaffii furmaataaf taasifamaa jiru keessatti hirmaannaa isaanii cimsuu akka barbaachisu ibsaniiru. Afayyaa'in mana maree bakka bu'oota uummataa obbo Taaggasee Caafoon sirna bulchiinsa miidiyaa dijitaalaa Itoophiyaa hojii eegalchiisan. Afayyaa'in mana maree bakka bu'oota uummataa obbo Taaggasee Caafoon sosochii hojii abbaa taayitaa miidiyaalee Itoophiyaas daawwataniiru. Daawwannichaan booda sirna bulchiinsa miidiyaa dijitaalaa Itoophiyaa eebbisiisuun hojii eegalchiisaniiru. Sirni bulchiinsa miidiyaa dijitaalaa kun odeeffannoo waliigalaa miidiyaalee hundaa kan galmeessuu fi kan hordofu ta'uu daayireektarri olaanaan abbaa taayitaa miidiyaalee Itoophiyaa obbo Mohaammad Idiriis eeraniiru. Sirnichi eeruu hawaasaas kan simatuu fi eerichi sadarkaa maalirraa akka ga'e kan hordofu ta'uu ibsaniiru. Hanga ammaatti miidiyaaleen 271 hojiirra jiraachuu kaasaniiru. Dhaggeeffattoota keenyaa Amaaraa Miidiyaa Korporeeshiniitti Raadiyoo Amaaraa sagantaa afaan Oromoo irraa oduun keenya ammas akkuma itti fufetti jira. Amma immoo gara oduu bal'inaan qabanneetti ceena. Bulchiinsa sablammii Oromootti ji'oota darban 9 keessatti hojiilee misoomaa irratti xiyyeeffannoon kenname akka hojjetame ibsame. Bulchiinsa sablammichaa magaalaa kamiseetti raawwii hojii mootummaa fi paartii ji'oota 9 magaalaa kamiseetti gamaaggameera. Imaam Ibraahim dabalata qaba. Bulchiinsa sablammii Oromoo raawwii hojii mootummaa fi paartii ji'oota 9 gaggeessonni godinaa aanotaa fi magaalotaa argaman magaalaa kamiseetti gamaggameera. Gamaggamii kanarratti raawwii hojii misoomaa ji'oota 9 xiyyeeffannoon ka'eera. Itti aanaan itti gaafatamaa qajeelcha qonnaa bulchiinsa sablammichaa obbo Hasan Said gama misooma midhaaniitiin oomishaaf oomishtummaa jiru dabaluuf xiyyeeffannoon hojjetamaa akka jiru ibsaniiru. Wanti hagamma hojjetame misooma arfaasaati kan balgisee nuyi. Karoora gara 7,600 olii qabanne amma ulmoos raawwiin keenya gara hektaara 13,000 olii. Kanaafuu isa kana oomisha bara darbee dhabne amma balgiidhaan yookaan arfaasaadhaan akkasumas immoo jallisiidhaan kaasuu qabne inni hojjechuu jirra. Isa oomisha baranaa 2016-17 ammoo karoora keenyeeti isa galmaan ga'uudhaaf amma facaasaa jalqabee jirra. Lafti ulmoos 80% olii ta'uu. Qotamee gara facaasaatti seennee jirra. Haala kanaan kan hojjechaa jirru rabsaa xaa'oo isa namtolchee isa uumamaa sirriitti qindeessinee fayyadamu irratti haala barbaadamuun akka deemamuu fi galmii keenya karoorri keenya akka milkaa'u hojii fi sochii yeroodhaaf malu gochaa jirra. Hojii ashaaraa magariisaa bara kanaa milkeessuufis xiyyeeffannoon hojjetamaa akka jiru kaasaniiru. Ashaaraa magariisaatiin wal qabatee. Banaan hedduun jiraata. Hanqina hedduu qabna hojichi bajata gaafata. Qabatama amma qabnuun immoo xiqqoo
بجتا رمضاني هو جتشيسو دي جرورتي بنانجراتوس نوتي مو أكا قجيل تقولناتي أكا سيكتراتي مرتي أوغيسي كنوك أبو مرتي سيني مالتو نرأي غما كنجدو كاوران حالا سنين هردو في دي جرسة قدو جرى كانافو كارورا غرا بكلتو مليون ديك دم أوليتي كان كارور فنو جتشاجرو أما إسا غل مانغو داف سوچي غاري رجرى إتقا فتمتون قجيل تقالي وان بلچين سولمي أورومو أدي أمينات حسين بره واجهت اقبامن بري بليون توكو ساسابوف اككرور فامي ابسني هانغا اماتي پرسنتي شنتما قفا اكمل كيسو دندا امي هيمنيرو كارورا ادلي كينيا رولالو بركنتي كان كارورفن ميلينا دبتور باف ديغدامي تور بافي كوما دبافري شنتمي جافي دبافري غلي تجاجلا رامو ميلينا دبسديف سغليفي كوما دبسغليف شنتمي سغليفي دبتور باف صدومي افور اكولي غلاتي بليينا توكوفي kuma soddomi torpaafi miliyoona soddomi torpaafi kuma dhibba afuriif kudha jahaafi dhibba tokkoo fi soddomi afur ni sassaabna jennee idilee irraas tajaajila irraas karoofannee gara hojiitti gallee irra jechuudha. Galii sassaabamuu qabu nageenya waaraa argamee fayyadamuun ji'oota hafaniin sassaabuuf qindoominaan akka hojjetamaa jirus ibsaniiru. Raawwiin isaa yeroo laallu karoora karoorsine faana ammas humna galii sassaabuu qabnu. maddoota galii hunda haguugnee fayyadamnee sassaabuu dhabuu ni jira ammas jechuudha. Akkuma walii galatti humna qabnuun karoora keenya galmaan gahuudhaaf tattaaffii guddaadha kan taasifamaa jiru. Qo'annoo galii kan hin jedhee sababa isa tokko isaan biraattis galiilee guyyaan hin argannu akka godina keenyatti maddoota galiirraa kan argaman hedduun jiranii fakkeenyaaf kan akka caatii hordoffii baatiitiin wal qabatee isaan kanaan deeyilii hojiilee ballaa hojjenne. Raawwi keenya ol kaasuun murteessaadha kan ta'u. Bara baajataa qabameen piroojektiiwwan hojjetamaa jiran parsantii 23 irra akka jiru kan himan itti gaafatamaan qajeelcha maallaqaa obbo Abduu Muhee rakkoolee jiran adda baasuun ji'oota hafaniin xumuruuf xiyyeeffannoon hojjetamaa akka jiru kaasaniiru. Bulchiinsa sablammii Oromootti damee hojii misoomaan jijjiiramni bal'aan akka jiru ministeerri dhimmoota koominikeeshinii mootummaa federaalaa Dr. Laggasaa Tulluun himan yaada isaanii dhaggeeffannee olitti deebina. kibbollo lalera dese lalera kombolcha lalera kibbollo ra ana afanto kulalera kesumatu oji bonarat bonakana keso jetan jallisi dana no jetaman karabratin mo kopi hoji gannaf taw mal rakajiru lalera halu makanan godina kana kesatti akuma biolesatti hoji won bona kesumatu homishni kamadi akasumas mo atkiltu kan jennee wanno innu kuni kan shukurtii fakkaatu kan timaatima fakkaatu waan bal'aan immoo bal'inaan godina kana keessatti hojjetamaa jira. Akkuma godinaa heektaara 14 ol akka hojjetamaa jiru hubanneerra oomishni amma jiru baay'ee guddateera. Kanaan duraan yeroo as ture godinni kuni heektaara 2,000 ol miti kan oomishaa ture amma. yeroo tokkoon qofa yookaan marsaa tokkoon qofa 14 oomishuu danda'uun isaa baay'ee guddate jechuudha. Teeknoloojiin ammayyaatti fayyadamanis kan qonnaa'ichaadha. Keessumattuu mootaraa fi paayipiin isaanitti fayyadaman baay'ee cimee jira. Hanga tulluutti kan fudhatu bishaan fudhatee oomishu isatti fayyadamaa jiru. Akkuma olii galaa wannoon oomishni isaan argataa jiran bal'inaan guddateera. Keessumattuu kan atikiltinaa firaafiree kuni. bal'inaan guddateera. Karaa biraatiin immoo qamadiin godina kanatti gonkumaan hin beekamne ture. Innis akka haraa jalqabee yeroo marsaa tokkoffaa xumuranii amma karaa kuduraaf fuduraatti kan galaniidha. Kun immoo baay'ee kan nama gammachiisudha. Karaa biraatiin immoo kanniisa oomishuu kanarrattis argineerra. Kunis bifa haraatiin kan jalqabameedha. Baay'ee bal'inaan kan itti deemaa jirudha. Keessumattuu bulchiinsi naannawaa magaalaa Kamisee kanaa bal'inaan hojjetaa kan jirudha. Tafaasasii integireetirii ta'es achittis hojii horii furdisuun achumattis immoo damma bal'inaan oomishuun irratti hojiin hojjetamaa jiru baay'ee kan nama gammachiisudha. Karaa biraatiin immoo horiidhaaf kan ta'u iddoo daangessanii duraan akkuma jiruun horiin akkuma fe'itti deemaa kan ture amma garuu isa daangessanii achirraa oomisha horiidhaaf taa'u yookaan immoo oomisha horii nyaatu isa sirriitti oomishaati kan jiranii kuni qulqullina horii irrattis ta'ee
karaa furdina horii irratti wannoon inni uumu baay'ee guddaa ta'uudha. Akkuma waliigalaa hojiin nu hubannee akkuma supervizhin naannoo Amaaraa godina kana dhufe kan hubate baay'ee garaagarumsa oomisha garaagarumsa guddaa agarsiisee fi bu'aa qabeessa ta'uu isaati kan argine. Akeeka badii garee shoroor keessummaa fashaleessuu waldhabdee karaa nageenyaa fi mariin hiikuu fi sirreessuun tokkummaa cimsuu irratti hawaasni tumsuu qaba jedhame yaada hawaasaa Shimallis Daanyeen dubbise akka itti aanutti dhiyaata. Yoo adeemsa isaa eeggate lakkii kana jechuun sirrii miti kan hin jennu lammata yookaas kan hin jedhin lammata yookaas kan hin jedhin lammata yookaas immoo dhiifama naa godhisan kana jedhee dogoggoreef yoo hawaasi waliin jechuu danda'e inni kun bifa biyyaalessaa akka inni qabatu mootummaan appiruuvaalii godhaa jechuudha. Yookaas mirkaneessaa jechuudha mootummaa waliigaltee kana mirkaneessaa jechuudha. Kanaaf waliigaltee uumuudhaaf nageenya biyyaa eeggachuudhaaf ga'een hawaasi qabu harka dhibbee keessaa guddaa ta'e natti argame. Mootummaallee wanti godhu qabu dimokiraasiin babal'atee jira waan ta'eef nama kamiyyuu paartii kamiyyuu qeebalee paartii kamiyyuu dorgomsiisee mirga filuu filatamuu geggeessee korojoon takka kana hammanitti mirga kamiyyuu walqixa eegeetiniin mootummaallee akka itti biyyatti dachaasuu qaba paartii kamiyyuu simatee. Dargaggoonni naannoo isaanii yoo eeggatani biyya isaanii yoo eeggatani. Nageenya nuuni tokko jiraachuu qaba. Ofii isaafis eeggannoo qabaachuu qaba. Waaqayyoon nama eegaa namnis eeggannoo qabaachuu qaba. Yeroo jedhu akka dubbii waaqayyootti dubbii arraba keessan eeggadhaa jedha. Abo waan hundumtu arraba jalaa baay'eedha. Abbaa fakkeenyaa Solomoon. Kanaaf of eeggatanii namoota biyya bulchaniifis abboomamuun gaariidha. Dhalootaaf kana himuun gaariidha. Hawaasni amma garasiinis yoo taasisan nagaa fakkaataa garanaanis dhugaattaa saamuu. Nagaadhuma qabna jedhu nagaa kana kan mootummaa nagaa qabna jarri sun halkan halkan itti dhufanii sabsabaa teechisanis wareeranis gudeedanis maal jedhanis baay'ee cinqiidha cinqii keessa jiru isaan amma qaamni isaan faana jiran qaama mootummaa faana yoo ta'e qaama mootummaa faana arra deemanii yoo qaama mootummaa faana ol argan galgala achi oltaniidhaaf hadabbii addaa. Waan ta'e akkas akkasitti itti kennu sila ta'e kana jedhameen furmaanni akkaataa itti dhufu kaa yoo waaqayyo araara buuse araaruma waaqayyootiin araarri ta'e malee haala kanaan hin beeku ani mataa kiyyaan natti ulfaata. Hawaasis dogoggora bakka argetti ittiin wal afuursu ittiin wal abaaroo osoo hin taane ittiin wal sirreessuudhaaf karaa walitti muqabu qeeta sirrii ta'een kallattii sirrii ta'een walitti himuuti qabna walitti utuu himnee hin sirranna. Dhaggeeffattoota keenya oduun kun kallattiidhaan kan isiniif darbaa jiru Amaaraa Miidiyaa Koorporeeshiniitti Raadiyoo Amaaraa sagantaa afaan Oromootiin oduun keenya ammas itti fufeetti kan jiru amma immoo oduu biyya alaa qabannetti darbina. Afrikaan sagalee ishee sirriin akka dhageessifattu biyyoonni ardichaa yaada sammuu namtolchee irratti xiyyeeffannaa malu akka kennan waamichi dhiyaate. Yaa'in damee miidiyaa fi koominikeeshinii irratti mari'atu yaa'in konveenshinii miidiyaa Afrikaa sadaffaan Gaanaa magaalaa Akiraatti gaggeeffameera. Hooggantoonni miidiyaa fi koominikeeshiniin gamtaan Afrikaa dhaabbanni mootummoota gamtoomanii fi ogeeyyii miidiyaa biyyoota Afrikaa waltajjii marii kanarratti argamaniiru jedhameera. Odeeffannoon Afrikaa haala yaada sammuu namtolcheef galtee ta'uu danda'u akka qophaa'uu fi imalli teknooloojii biyyoota ardichaa akka saffisu miidiyaan qooda olaanaa qabaachuu yaa'ichaan ka'eera. Ajandaan yaa'ii bara kanaa bilisummaa miidiyaa fi walgahinsa odeeffannoo akkasumas miidiyaa innoveeshinii fi yaada sammuu namtolcheen tumsuu irratti kan xiyyeeffate ta'uun ibsameera. Dabalataan jijjiirama qabeenya qilleensaa ittisuuf tarkaanfii furmaataa fudhatamu ilaalchisee miidiyaaleen odeeffannoo qaqqabsiisuuf itti gaafatamummaa isaanii sirnaan akka bahatan taasisuuf yaa'ichi yaada ni dhiyeessa jedhameera. Waggoota 10 booda namoota Maarsiirra akka jiraataniif akka qubachiifaman abbaan qabeenyaa beekamaan addunyaa kanaaf haala mijeessaa jiraachuu Eelen Maaksi beeksise. Waggoota 10 dhufan keessatti namoonni Maarsiirra qubachuu kan jalqaban yoo ta'u waggoota 30 booda immoo Maarsiirratti magaalaa ammayyaa ni ijaarama jedhan abbaan qabeenyaa fi hundeessaan dhaabbata Space X Eelen Maaksi ibsaniiru. Deeli Staar akka gabaasetti ijaarsa magaalaa Maarsii dhugoomsu dhaabbanni Space X yeroo dhiyootti saatalaayitoota qorannoo hedduu akka ergu beekseera. Waggoota muraasa keessattis karoora namoota Maarsiirra qubachiisuu ni dhugoomsina jedhan biliyeenarrii ganna 52 Eelen Maaksiin. Waggoota 10 hin guunne keessatti namoota Maarsii irra qubachiisuu akka jalqabu waggaa 20 keessatti magaalaan ammayyaa Maarsii irratti akka ijaaramu waan fedheyyuu ta'u waggoota 30 keessatti magaalaa ammayyaa Maarsii irratti akka ijaaraman shakkiin akka hin jirretti dubbateera. Dhaabbanni dhuunfaa SpaceX akka lakkoofsa Awurooppaa bara 2002 kan hundeeffame yoo ta'u gara hawaasa addunyaa irratti yeroo jalqabaaf xiyyaara hawaa fi namoota astiroonomoota jalqabaa gara buufata hawaa idil addunyaatti kan ergedha. Thank you.
Dhaggeeffattoota keenya Amaara Media Corporationiitti Raadiyoo Amaaraa sagantaa afaan Oromootiin oduun keenya ammas akkuma itti dhufetti jira. Amma immoo gara odeeffannoo ispoortii qabannetti ceena. Federeeshiniin Atileetiksii Itoophiyaa atileet Qananiisaa Baqqalaa dabalate atileetota maaraatoonii Paaris irratti Itoophiyaa bakka bu'anii foomseera. Federeeshinichi atileetota maaraatoonii Olompikii Paaris 2024 irratti Itoophiyaa bakka bu'an koorniyaa lameeninuu ifoomseera. Haaluma kanaan dhiirotaan atileet Qananiisaa Baqqalaa, Siisaay Lammaa fi Dheeressaa Galataan kan hirmaatan yoo ta'u, atileet Taamiraat Tolaa fi Yuusuddiin Mohaammad eeggattootaan kan filaman ta'uu ragaan federeeshinicha irraa argamanii mul'isa. Akkasumas dubartootaan atileet Tigist Asaffaa, Amanee Bariisoo fi Magartuu Alamuun Itoophiyaa bakka kan bu'an yoo ta'u, atileet Goytoom Gabrasillaasee fi Buzee Dirribaan eeggattootaan filatamuu ibsameera. Baankiin Daldala Itoophiyaa galchii 5-0 Walaayittaa Diichaa injifate. Taphoota Piriimeer Liigii Itoophiyaa 7:25 kaleessa waaree booda taphatameen Baankiin Daldala Itoophiyaa galchii 5-0 Walaayittaa Diichaa injifateera. Sagantaan 7:25 liigichaa itti fufuun galgala kana Faasil Kanamaan 1-0 walqixxee Kanamaa injifateera. Baankiin Daldala Itoophiyaa qabxii 53 liigicha dursaa kan jiru yoo ta'u, Machaal qabxii 47 sadarkaa 2ffaa irratti argama. Magaalli Shaashamannee qabxii 13 fi Hambaarichoo Duraameen qabxii 8 wal duraa duubaan sadarkaa 15 fi 16 irratti kan argaman ta'uunis ibsameera. Maanchister Siitiin goolii 2-0 Tottenham injifachuun waancaa liigichaa yeroo arfaffaaf walitti aansee fudhachuuf fiixee irra geera. Haaland taphaa fi rukuttaa adabbiitiin gooliiwwan lamaan Siitiin ittiin injifate lakkoofsiseera. Maanchister Siitiin qabxii 88 liigicha dursuutti deebi'eera. Tapha dhumaa West Ham waliin qabu injifannaa walitti aansee yeroo afuraffaaf waancaa injifachuusaati. Gama biraatiin Tottenham injifatamuu hordofee Aston Villaan hirmaannaa Shaampiyoons Liigii Awurooppaa bara dhufu argachuu mirkaneeffateera. Dhaggeeffattoota keenya oduu har'aaf jennee osoo hin xumuriin dura hangafoota isaanii al tokkos yaadachiifna. Bulchiinsa sablammii Oromootti ji'ootan darban sagal keessatti hojiilee misoomaa irratti xiyyeeffannoon kenname akka hojjetame ibsame. Dhaabbanni tola ooltummaa kuraa galaanummaa aanaa dawii harawaatiif deeggarsa midhaan nyaataa taasise. Afayyaa himma namaree bakka bu'oota uummataa obbo Taaggasee Caafoon sirna bulchiinsa miidiyaa dijitaalaa Itoophiyaa hojii eegalchiisan. Adeemsa marii biyyaalessaa keessatti ajandaawwan dubartoonni kaasan karaa guutuu ta'e qaqqabamaa taasisuuf hojjetamaa jiraachuu koomishiniin marii biyyaalessaa beeksise. Oduu biyya alaatiin immoo Afrikaan sagalee ishee sirriin akka dhageessifattu biyyoonni aardichaa yaada sammuu namtolchee irratti xiyyeeffannaa malu akka kennan waamichi dhiyaate. Kanneen jedhan hangafoota oduu keenyaa turanii raadiyoo Amaaraa sagantaa afaan Oromoo irraa oduun guyyaa har'aatiif qabanne kan dhaggeeffattan ture. Waan nu dhaggeeffattaniif galatoomaa jechaa sagantaalee keenya hafan waliin turtii gaarii.